hojjetaa oolte sana Roozaan irlee rizqii si barbaaddetti, fedhu Suudaanii, fedhu Baangaalii fedhette, rizqii si barbaaddetti jechuudha. Kana bar wanti biraa bar hin jiru, wanta adda godhu bar tokko hin jiru jechuudha. Nafsa ishee akkuma dura Hawwiin jaartiin kan kee amma dura sana Baangaalii wajjiniin baara deemanii afaan keessa ol godhanii isiinis jettee "I love you" jennaan "I love you too" jette san, an suuraa si fiduu hin barbaanne. በጣም ነው የማከብራት። I respect you. Hawwiidhaaf kabajaa guddaan qaba jechuudha. Silumayyuu ilmoon hajaan haadha gaarii arrabsiifti jedhan, isinii galee? An kabajaa guddaan qabaaf, haadha ilmooti jechuudha siin. Ani ilma isaattis bu'uu hin barbaadu, isiillee itti bu'ee fidee arrabsuu hin barbaadu. Suuraa isinii wantinii fiduu hin danda'a jechuudha. ግን እኔ warra አስተሳሰብ እንደዚህ አልሰራም። Garuu Nasrii akka nama tokkootti dhukkeerraa kaafna jechuudha gadi fuune. Isinii galee? Akka nama tokkootti gadi fuunee, mataa isaa gadi garagalchinee dhukkeerraa kaafna jechuudha Nasrii. Allaqi. Isinii galee? Gaafa bar an bar lafaa ka'ee dubbataan jiru bara. Tap tap godhi Oromoo, dhuufuu waraabatti maal teesse nama laata? Tap tap godhi. Tap tap godhi. Kijiba, ummata kijiba yaaqi, ummata sobaan guutamne, ummata karaa haqaan barbaanne, ummata zaalima, zaalima bar. Oromo jechuun zaalima jechuudha. Wallaahi laazim ummata zaalima. Rabbiin addunyaa kanarraa utuu Rabbiin guyyaa tokko aangoo naa kenne jechuudha, bismaara quxurii 12 udduu keessan jala naqee nassin fixaan. Wallaahi laazim, ana abbaan kan koo Naasir Abbaa magaalaa Abbaa Duleessaa Shoonee intala Oromooti jechuudha. Garuu ummata kijiba, ummata zaalima, ummata fakkeessuu malee dhugaan barbaanne, ummata soba malee dhugaan dubbanne, aalama addunyaa wal geesse bar sobaan. Walla tap tap godhi yookaan deemine jalaa. Maal zimmitte? Faana Raadiyoo Oromiyaa na seetu moo gaaziidhaan hin dubbadha na seetu? Gaaziidhaan hin oofcoo baabura gaazii biyya kar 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 jedhu biyyaa san. Wallahi gaaziidhaan dubbata nama seetu moo isin? Namni yeroo haasa'u akkasitti haasa'u, waan gaazii guuttate haasa'u nama seetuudha bar. Tap tap, copy link, share attaa qoomu narratti gubuu dandeesse jechuudha. Uummanni kun, uummanni amma asirra jalatti sobee kolfu kun, asiin report godhaa, asiin taa'ee kolfuu danda'a jechuudha. Tap tap, copy link, share godhaa. Ani wantan gaaffii natti ta'e, gaafa Nasriin ijoollee namni kaminuu bara amma Arsiiniif Jimmi kun guyyaarraa wal nyaatte jechuudha. Wala nyaattu, rakkoo miti sun. Wallagginiif Jimmi guyyaarraa wal nyaatti, wala nyaattu, rakkoo miti kun. Wallagginiif Arsiin guyyaarraa wal nyaatti, wala nyaattu, rakkoo miti kun. Wallagginiif Jimmi guyyaarraa wal nyaatti, wala nyaattu, rakkoo miti kun. Oromoon abaarsa qabdi waan ta'eef wala arrabsitu, wala nyaattu, kun aadi. Garuu mucaa yatiima ofittiyyuu, mucaa waa tokko biyyatti haadhatti hin qabne, abbaa hin qabne, sinii galee? Mucaa yatiima, Roozaa jechuun yatiima. Asirratti akka barbaadde abaale gattu fedhu. Thank you, thank you. Eenyuun nuti ni naa kennaaru fedhu, wanni barbaadde abaale gattu fedhu, sharmuuxinnaa dalaydu, sharmuuxinnaa firiin mararaatti dalaydi jettee ati yeroo darbe jechuudha. Maaltu si dhibe? Waa jireenya si, waa jireenya dhuunfaa namaa maaltu sin galche siniin? Duqeetaa mul'ata jireenya keessan waan keessa dabartanu. Gaafa bar quba tokko akkasitti namatti qabanu, qubni afur shan of akkasitti deebi'ee si agarsiisu beeke jechuudha. Sii galee? Gaafa quba tokko akkasitti namatti qabdu, qubni afur shan sitti deebi'a jechuudha. Sii galee? Ragaa maal qabda? Deema sii duqeetaa. Eenyu si ragaa maal qabda? Warra akkas faallaa barreessu xaragi. Hayaat, Hayaatii fi Abdiin xaragaa. Warra faallaa barreessu as jalatti xaragaa, blockiidhaan yookaan olti muteiidhaan jechuudha. Duqeetaa mul'a faallaas jalatti ምንም ነገር እንዳትጽፉ. Tap tap yoo dandeessu copy link, share godhi. Yoo dadhabde fudhu intin jedhii deeme, muka udduu keetti naqa. Wallaahi laazim wannan taane ofii isaatii gadi ba'ee yeroo darbe natu firiij mararaa hojjette, natu qabsiisa, natu qabsiise, biyya galche dheen dubbanne. Oromoon ituu biraati bar kijiba malee dhugaan jaallattanu kaasan. Kijiba malee dhugaan jaallattu jechuudha Oromoon. Kijiba barbaaddu sin, soban barbaaddan, soba malee dhugaan barbaaddan jechuudha. Ummata zaalima, zaalima hariisii jechuudha. Ummata zaalima sijjammar Oromo jechuun dhumtu kun yaani ummata xoonqaayii jechuudha. Xoonqaayiin beektu miti? Ummata xoonqaa jechuudha. Ummata qurcii, qurciidha sin. Ummata dhugaan barbaanne, soba malee, zallamuu malee haqan barbaanne. Akka aalama addunyaatti deeme sabboontu Arsii moo Samiiraa Arseettu kun deeme duqqeetaam. Warri Arsii keessaas balattee dhuftu, Shawaa keessaas dhuftu, Jimma keessaas dhuftu, an wallaahi laazim muka hudduu keessanitti sin naqee sin baasa. Deemna jala duqeetaam. Deemi asii, asii wanna tokko tati gootu. Maal goota na jalaa? ምን ምን ትሰራለች ከዚህ? Maal gootan jalaa? Yoo siin taane ta'e deemi na jalaa. Yoo sii ta'e ta'e deemi. Tap tap godhi bas. Teessee tap tap gochuudha, onni biraan jiru. Kana bar sinii galee? Amma gara Nasriitti deemina. Amma bar ijoolleen keenya gaafa har'a quba har'a bar amma fakkeenyaaf har'a Nasriin maashaallah tabaaraka raamaan. ariifataasisu. Sii galee? Gaafa wanna keessa dabartan irraanfattanii akka dheengadda mucaa qoyyuu fuute hawwii gaafa fuutu dingilii fuute ati isiidhaa bar daa'ima untinii untinii garaadhaa qabu fuute daa'ima kan kee bar amma amma daa'ima bar amma fakkeenyaaf iccitii Oromoon hin beekne tokko jira jechuudha. Amma Mubaarik Fakkeenya Mubaarik Musammaa fudhaame. Mubaarik Musammaa erga dhalate mucaansaa wallah erga mucaansaa dhalate ji'a meeqa mucaasaa social miidiyaatti fidee jira jechuudha. Fidee maashaallaa rabbi isaaf haa guddisu. An Mubaarikiin amma cittaa dhalaan wallahi laazim bilookii ol goone ol jala hin jirru jechuudha Mubaarikiin annis maammaam. Amma mucaa Mubaarik Musammaa fudhadha. Bilookii la Mucaa Mubaarik Musammaa fidee nutti mullisee mucaa dumbushbushii kana bareedaa kana jechuudha. Amma Nasriin erga mucaa da'ee maashaallah waggaa tokkoof deema waggaa tokkoof ji'a lama sadii. Maaliif fiduu dhiise iccitii wanna sanaan beektuu haftee untinii sana qaba mataatu luuccaadha yookaan yookaan mucaan namicha sana fakkaata namicha sana ijoolleen keenya amma rakkoon ijoollee keenyaa waan yeroo darbe seefii gootan wallahi Waan yeroo darbe keessattuu ijoollee Suudi Arabiyaa rabbii sodaadhaatuma balleessaa malee waan al tokko seefii goote ijoolleen keenya hin gadhiiftu jechuudha. Amma utuu ka'e Nasriin mucaasaa poostii godhee utuu ka'e Nasriin mucaasaa poostii godhee Bakka ta'e ilaalaniiti yookaan morma yookaan mataa isa fakkaata yookaan miillatu isa fakkaata yookaan fuulluma kanatti ba'a. Ijoolleen maal goote lammata ayii goote dhuftee xiyya irra qabdi jechuudha. Kana sodaatee taa'aara inni bara. Mucaa gadi baasuu maaliif sodaatee taa'aara waan isaa beektuu isin. Mucaa isaa gadi baasuu ijoolleen Suudi Arabiyaa murtaddii rabbi kaa'e bar. Amma wayne haadha koo wallahi. Yaa Hasanaat yaa Hasanaat yaa Hasanaat. Wallahi ijoolleen Suudi Arabiyaa qabriin keessan hin qotamtu wallahi qabriin keessan hin qotamtu. Inna ijoollee Way qananii wallaahi laazim. Wanni inni sodaatee ardii kana dhiisee taa'aa jiruuf taap taap godhi dhiisii minaamini yaa isaraam baak deemaa yaa dhiisii minaamini yaa isaraam. Taap taap godhi yoo sitti tole yookaan deemi duqeetaa mulla. Gaafa deemee roozaa qabsiisu maal itti fakkaatanni? Gaafa deemee roozaa qabsiisu maal itti fakkaata? Nama miti inni ilma Oromooti miti akkasiin haadha hin qabne akkasiin abbaa hin qabne akkasiin yataaman taate hin beeka miti. Sini ab fedhu abaa dagattu namni yeroo darbe isaa arrabse Roozii duwwaadha ijoolleen wallaggaa akka jiranuun gadi baanee arrabsaan turree ijoolleen eenyu ijoolleen jimmaa namni biraa nama arrabsaan turree ijoolleen dhumti jaraa immoo ijoolleen dhumti arsii arrabsaan turree Roozii qofatu keessaatti caale siluma bar muka gaafa mukki tokko jige qottooti itti baay'atadhaan jara keenya mukti tokko gaafa jige qottooti itti baay'ata muka jigetti qottoo baay'ata sinii galee Roozii silaa namni hunduun jaallatu xiqqoo afaan kana baala gatti Waan isiin afaan baala gattuudhaaf namni hunduu waan hin jaallanneef iyyuu Roozii dhaqee qabsiise jechuudha. Roozii iyyuu Roozii Limmuu jedhee bar maqaa untinii isiitiin miti kan himame jechuudha. Roozii Limmuu jedhee waan informeeshinii wanna adda addaa kenneeti iyyuu Roozii qabsiise. Bulii 4 keessatti mucaan Finfinnee jirti jechuudha. Kunoo amma ergasiittii nan dubbadhee ka'e jechuudha. Isinii galee? Kanaafu wanni isin beekuu qabdanu namni tokko gaafa arra zulmii namatti hojjachuu ka'u yookaan immoo gaafa jecha wayii namaan jechuu ka'u waan keessa darbe ofii eessa ture ofii eessa ture arra immoo eessa jira arra immoo eessan jira isinii galee ofii duratti eessan ture arra immoo eessan jira jedhee dirqama of ilaaluu qaba jechuudha. Amma Rooziidhaan firiiji mararaa hojjetti maarree hojjetti midira shinoodha jaartii isaa wiin maal hojjetaa turte mee barreessaa as jalatti. Mee as jalatti barreessaa jaartiin Nasrii maal hojjetaa turte? Saa wale Muusaa? Kana bar wanni sharmuuxinnaa wanni biraa bar tokko hin jiru. Isiin sunis Baangaaliitti shaqqalataa turte isiin kunis yookaan Masrii yookaan Baangaaliidhumatti shaqqalatte jechuudha wanti biraa kanuma jechuudha tamasaasaa inoo nafsa shay. Wanti liyyinnatii godhu hin jiru. Akkuma isiin kamsaa dura Hawwiin Baangaaliitti shaqqalataa turte, Roozaanis amma yookaan Suudaanii yookaan Masrii yookaan Baangaaliidhumatti shaqqalatte jechuudha bar inni inni daba godhee fidee firiij mararaatti akkana hojjetti, firiij mararaatti nama dhibba meeqa akkana hojjeta. Dura jaartiin kan koo eessa turte hin jedhu namni kun gaafa waa haasa'u wallaahi laazim gaafa namni kun gaafa waa haasa'u jaartiin kan koo yeet nabbarech keet no yaamaxxawaat innaa Ye maannin no yaagabbaawt jedhee ofiin dirqama untinii gochuu hin qabuu, of marammaruu hin qabuu, of ilaaluu hin qabuu. Indeet iddarragaal wallaahi laazim inde wallaahi Dhuguma bar nama dhibaa bar, akkamitti kun godhamuu qaba? Fakkeenyaaf akkamittan okay kanaa jedhuun fakkeenyaaf haa arrabsu. Amma fakkeenyaaf isiin arrabsite jennaan inni isa arrabse, okay, sanaan rakkoo hin qabu. Isiinis arrabsite, innis arrabse, arraba arraba deebisa. Okay, erga akkas ta'ee maaltu dhaqee mucaa yatiima, mucaadhaaf abbaa hin qabne qabsiisuu isa geesse? Mucaadhaaf abbaa hin qabne biyya galtee ganaa mataan untiniin itti ka'u jechuudha. Ofii isiitii asitti qodaa isiitti hin baate galti, jara keenya akkatti qabamanii galan hin beektu jechuudha. Warri biyya namaa jirtan, warri waraqata hin qabne hin beektu jechuudha. Utuu maatii qabaatte bar aadii kolfaa xabaan gammachuudhaan galamaa bar. Wallaahi laazim. Utuu maatii qabaatte, amma Roozaan utuu haadha tiniif abbaan sii jiraatanii kolfaa xabaan gammachuudhaan galte jechuudha isiin. Isinii galee? Amma garuu mucaa haadha hin qabne, mucaa ofiif iyyuu immoo galtee ganaa intinii taaziyaatti galtu, maal jedhe namni? Mucaa haadha hin qabne, mucaan haati duute ganaa waggaa ji'a goggaan geenye, mucaa ganaa haati duute ganaa ji'a meeqaa ganaa galtee immoo wanna biraatii mataan sii socho'u ganaa bakki haadhaatti mul'ate jechuudha. Utuu haati sii ammani biyya kanaatu hin galee, wallaahi laazim dantaa quxurii kanatti hin tsaafu jechuudhaan fakkii. Maaliif? Alhamdulillahi rabbil alamiin, haati kan koon jirti, abbaan kan koon jiru, obbolaan kan koon jiru jechuudha. Ergan biyyaa bahee nagaa fayyaa jiraate jechuudha. ምንም አይመስለኝም yoon gale wama tokko iyyuu jechuudha. Isinii galee? Garuu Rooziin, mucaan kun yatiima, utuu isin biyya namaa jirtu haati duraa duute. Utuutiin biyya namaa jirtu iyyii haadha ofii dhabde jechuudha. Ganaa waggaan geenye, ganaa taaziyaa haadha isiituu hin taane, maal jettaniitiyyuu, fakkeenyaaf maal jettanii Roozii akkasitti qabsiiftu? Amma waliin isin galcha dhuftanii wanni biraa tanaffastanii jennaan muka udduutti isin naqeetan gadi isin yaasa jechuudha. ማንም ሰው. Sinii galee? Namni nama Oromummaa Oromo jedhee Oromoodhaaf yaadu tokko akkamittiin intala abbaa hin qabne, intala haadha hin qabne, intala yatiima qabsiise, shoorxaadhaan sanuu biyya namaa keessatti qabsiise biyya galche? Nasriin afaaniin damma dibata, keessaan summiidha. Wallaahi laazim, gurbaan kun jechuudha summii. Yeroo darbe afaan isaatiin dubbate, qananiin lafaa kaatee irra kaan jirtu. Yeroo darbe afaan isaatiin maal jedhee dubbate? Natu si hojjeta, firiiji mararaa bunnaa beetii hojjetta, natu amman amman hojjedhaa fi amman godhaaf jedhee kakatee ture jechuudha. Isinii galee? Kana hundi keessanuu quba qabdu jechuudha. Sobdanii yoo martaniin dhoskuu, gandummaadhaa dhoskuu ta'e malee ማንም ሰው ያውቃል. ማንም ሰው ያውቃል. Kana jedheen turre warri jettan mee saafaa jedhee ture jechuudha. Natu intinii godhaa, natu si qabsiisaa jedhee dubbatee ture jechuudha Nasriin afaan isaatiin. Har'a kun akkuma jedhu Roozaa qabsiise biyya galchee jechuudha. Intala abbaa hin qabne, intala haadha hin qabne, intala yatiima jechuudha. Ganaa galtee taaziyaa abbaa fi haadhaa teessoo jechuudha. Kun isinitti hin dhaga'amu? Oromo Oromo jette asirratti dhuufuun bichaan. Oromoon maaliif jirti sile duqeetaamiin bichaan? Wallaahi laazim. Maa isin sile Oromoon dhumti? Wallaahi tasa tasa bari yeroo tokko tokko ana isin Oromoon dhuma kanarraa dhalachuun dhumtu nama jibbisiisa jechuudha. Bar ummata tonkolii malee keerii walii hin qabne. Ummata sharrummaa malee, si kuffisuudhaa malee, fakkeenyaaf wanni tokko keerii si yaanne jechuudha. Ummata si kuffisuudhaa. Yoo ati horte maaliin horte? Yoo ati rakkatte rakkatte maali siin namaa gadi? Yoo ati horte bar xonqaa hojjetti bar. Oromoo jechuun kana jechuudha bar. Wallaahi laazim, ummata masiittuu Oromoo jechuun xonqaa miti maa xonqaa jechuudha bar isin jechuun. Yoo namni ka'ee hore maali inni halkayyuusaa bar? Wallaahi yoo namni ka'ee hore bar inni halkayyuusaa, halkan waraabessa guyyaa namaa irraa of eeggadhu siin jette. Qabeenya kan keenya saamaa bar, siirii mana kaate jette jechuudha. Mi'a maara akkana jedhu fidaa. Wallaahi laazim hin jiru jechuudha. Walii gammaddi jarri. Walii dhiichifte sirba kana rabbi irra kaa'e malee intini inaaffaa akkanaa hin qabdu. Waliif gammaddi jarri. Namni jaraa guddachuutti hin gammaddi jarri. Sinii galee Amaarri kun jechuudha. Amma Oromoon kan keenya isuma siin firiiji mararaa sana hojjetattu itti intinii ta'eeti malee, wallaahi isuma siin firiiji mararaa hojjetattu sana itti inaafeeti malee maal maal sirraa qannafte? Dubaay keessa teessus bakka risqiin kan kee jiru dhuftee risqii kan kee nyaattu, mucaan risqii ofii jiraatti. Sinii galee? Mucaan risqii ofii jiraatti jechuudha. Abdii Ahmad, Abdii Ahmad deemati. Xalloo waraabette eessatti na beektaa? Deeminatu muka hudduu keetti naqe. Namicha ofii lafa bulu, jaartiin siree bultu. Deemi yaakii, gowwaan akkana jismiin irratti qabbanaa'e, uummanni ofii lafa bulee jaartii siree bultu. Deemaa na jalaa. Uummata irratti jismiin taljii ta'e. እና አመን አመን irraa ba'uufani okay አሁን እኔ ሊወጣ ነው። ትንሽ እንትኑ ጨርሶ እንትኒን dhumee jira jechuudha. Amma waa nyaannee jismii keenya zabbatnee zabbit. Ok isinii galee jismii keenya zabbaxnee waa nyaannee fuulii buna dhugnee bilmizaaj እንመጣለን mizaajiidhaan dhufna jechuudha. በቪዲዮ ወጥተን ነው የምንናገረው። እንመጣለን ስኒ ገሌ ኢንፎርሜሽኒ ጉቱዳ ወጅን ቀበኔትዩ ፊልመዛጅ ሽረብ ጋዋ ያክል ቀዳ ከላስ ኩሉ ሸይ ፍኒሽ እንጅ isini galee filmazaaj isini galee dhugaadha bar booda takka ture jechuudha bicuu hirriiba fudhannee takka misaa kana nyaannee waa akkana xiqqoo hirkannee waa funyaan keessa baafannee kaaneetiyyuu dhufna jechuudha wal dhiisuun hin jiru akkasii. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Akkas ijoolleen keenya deemaatti fufaa. Warri deeggartoonni Roozii, ijoolleen Tuulamaa, Maccii, Arsiin, Shawaan, warri Roozii deeggartan deemaatti fufaa, hojii keessan hin dhaabina. Amma de baanee isin laallachuudha, isin hordofna, hafuura fudhataa baanee isin hordofna jechuudha. Assalaamu alaikum jedhaa jechuudha. Man. Okay? Yes. Okay? Yes. This is man and the man. Okay? Okay. Guys, hundi keessan share godha. Wallahi, billahi, tallahi, yoo sadiif duwwaan namoota shaawurisiiseen. Jedha tilleen akkas. Sadiif duwwaa miti, best of three, tapha sadi keessa nama lama moo'atetu qaba. Yes. Yes. Bannaata. Banka. Let's go. Qophoofsanii guys. Yaa Rabbi dhiira. Yaa Rabbi dhiira seena galmeessitu fiti. Asli takka Qophoofsanii guys. shaawuriin galchi. Qophoofsanii guys. Armaan dura guyyaa Inni lama seenee dhaabbate nama jiru. qabu. Rakkoon qabu. Garuu isa gurraacha kana uffata kana wajjin uffata kana waliin siiseen. Ayyi. Guys, qophoofsanii. Bismillah. Guys, double tap, double Yaa tap, Rabbi double tap. nama dhiira seenaa jijjiirtu fiti. Haramayaa follow naa godha. Best of three. Last. Yeroo sadii tap tap godha. Share godha. Share godha. Yaa Rabbi yaa Rabbi yaa Rabbi dhiira seenaa jijjiirtu fiti. Bismillah. Guys, kunoo dhuunfamuu eegalle kaa, subhaanallah, harki ijoollee kiyyaan dalagu. Yaa Rabbii kiyya, maaluma ta'a ijoollee Wanti keessan qabnillee taappuudha. Guys, haguma yoomii tap tapii kanaan dhuunfamna, Rabbii jedhaati. Nuti maa namaa gattaane, guys? Maalumaaf namaa gattaane? Maalumaaf namaa gattaane? Tapping gootanii, guys. Kunoo ammallee dhaqqabuu dadhabe wallaahi. Guys, double tap, double tap. Ijoollee kiyya guyyaa namaan qixxaayaan ni maagaluu deema. Maali miseenjiin akkanatti deemu jaa? Guys, double tap, double tap. Seenaa dalagaa, bismillah. Double tap, double tap, double tap. Haga ammaa dhaqqabaan jirru wallaahi. Hudaa, welcome. Wayne. Commentii maal godhaa jiru mirga keessanii garuu namaan qixxaayaa bannaataa jiru. Jabaadhaa. Freedom. Tappii ma godhaa isin. Freedom ammee jaalalumaan fedhaa. Warwaata malee tappii godhaa, shareii godhaa. Waalaikum salaam sabbuutu. Showeriin waan ta'eef. Commentii maal godhaa jiru miti, akkanumatti godhaa. Warri moderator qabdan nama afaan as jallee afaan boru qofa mute godhaa. 2000 galaan jala nu bira. 1000 irra jiru. Wayne doubleiin dhufe, yaa Rabbii kiyya. Sadi hidhii sanuma, subhaanallah. Ililee 16, guys. 16 rose 16 daraaraa 16 10. Guys, ililee 16. Yaa yaa achii huuma Wayi huda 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 wayne huda. Sadii. Sodaatinaaf. Sadii. Mukatti jira, bor dhiifama gaafattani. Mukatti jira, nu arrabsan jedhan. Bor dhiifama gaafattani mukatti jira. Three double. Three double. Hin sodaatan jedhina taaphoodhaan. Odaa. Three double. Bor dhiifama gaafattani, three double. Hin dhihaatu, wallahi hin dhihaatu. Maa sodaattan? Three double. Lee. Nasriyaako. Wayne, wal gargaara. Nasriyaa Mangisti, thank you very much. Thank you. Huda, Nasriya. Thank you, everyone. Si dabni dafee jiruudha dhumu, subhanallah, na cinqeera. Yaa Rabbi, sirriitti kana fitu. Kun argitani? Allah abbadi, Allah abbadi, Allah. Guys, happy godha. Nasriya, thank you very much. Wanti waan takka keessan qabillee taaphoodha. Nama tokko sodaatin. Nama tokko sodaatin. Walla, thank you so much. Walla, all of thank you so much. All of thank you, big respect. Wayne, tap godhaa hundi keessan. The same best of three shower. Guys, let's go. Best of three shower. Nu arrabsan jedhina, bor dhiifama gaafatanii. Dhukkee irraa kaasan. Wayne, ammatu showerii dhukkee irraa kaasan. Yaa Rabbi, dhiira fidi, yaa Rabbi. Wallahi. Thank you all of, wallahi. Hundi keessan galatooma. Every people, thank you so much. Warri tap goota. Guys, Warri commentii qofa barreessitan illee wallahi jechisanii hin qabu. Timingii, timingii, timingii. Namni duraan tuqee illee tuqabanna. Timingii. Yaa Rabbi, seenaa kana jijjiiri. Allah, Allah. Allah. Wayne, Wallahi takka jaalladhaa. Wallahi. Takka jaalladhaa. Allah abbaa, takka jaalladhaa. Wayyo, nama kuusak jedha. Kuusak. Allah gammaa. Harama yaaki. Thank you all of, wallah. Akkasii natti jedhatte waagaa taganyuwaal. Wallah, waggaa 1000 naa jiraadha warra as jirtan hundi keessan. Thank you all of. Hudaa. Qofannaa hafu. Jabni. Yoo takkatti tan si Mubaarak. mootatti, wallahi billahi showerii seenu. Ati. Thank you. All of thank you so. All Guys, showerii seenne. Shower. One game more is shower. 1-0. If I'm winning this one, shower. Promise na say. Osoo uummanni dilli kun fuula silaalu jiru, promise. Ani wallahi No, billahi showerii tallahi yoo seena showerii. Namoota showerii ni seena, uffata kana guutuu waliin seena. Akka dhiira na wajjin haasa'e. Sijammar, ati ila harakaatan guddisin, dhiiraa ati dhiira miti, akka dhiiratti haasa'uun jedhi, ani showerii si seena. Galee? Namoonni showerii si seena. Harakaata biraa dura bakka dhiirti ol ije haasa'i. Tirfiin haasa'in ishii qaxxallaan. Wallahi billahi tallahi, if you win, I'm going shower. Last game. No, si qaxxa, wallahi seena. Let's go. Let's go. Guys, bannaata bakka dadhabne. Dadhabne, my family. Uffata kana waliin. Carraa tokko Uffata kana waliin. My family. Maa ijoollee taaffisuu dadhabde bara warra guutuu kennu. Dadhabnee bakka. Taphuma. Allah. Taappii godha guys. Taappii hunda dadhabde ijoolleen kiyya abdii kutte. Yeroo sadi silkii Last qubaa one, my tuttuqa. friend. Last game. Last game. 1-0. Silkii yeroo sadi qubaa tuttuqa. Tap godha hundi keessa. Nama tokko sodaatina, tap godha. Nama tokko seenaa galmeessina. Everyone is nine. Silkii yeroo sadi qubaa tuttuqa, guys. Guys, silkii yeroo sadi qubaa tuttuqa gada bilee dhufu, guys. Last one. Tapha kana qofa qaba. Yoo kana moo'adhe, shower. Yoo kana na moo'ate, tapha biraatti. Saniifuu seenaa galmeessu tokko. Dabilii dhufe, dabilii irratti wal gargaara. Mo'atti jira bordii. Dabilii irratti wal gargaara, guys. Everyone, wallah, galatooma, every my family. Nama takkaffaa lamaffaa jiru follow Onnee lama. godhanii 2000 siirte. Hundi keessa. Everyone tokko. Onnee lama, guys. Onnee lama, guys. Two lippe. Onnee lama. Two heart. Two heart. Onnee lama, onnee lama, guys. Onnee lama, Two guys. heart. Lib lib. Bishaanitti dhugaan Guys, yoo qabaattan onnee lama. Two heart, my family. Two heart. Ara ispi challenge banaa banna. Tapha dhumaa waan ta'eef ispi challenge banaa banna. Naam. Amma namni biraa jabaadhaa kan dabilii lakkoofnaan jedhu. Daliila bishaanan way mangistii nama. Everyone, last game, shower. Wey, Last game, amma dabilii shower. banamu way. Above this. Dabilii Okay? Last one. If tap, everyone is nine. Haramayaa. It's nine. Guys, wal gargaara. Wal gargaara. Kana qofa yoo nama wajjiftan. Wal Deema gargaara. na darge. Kana qofa yoo mo'atte, shaaworii bakka. Hin sodaatin, abanna bor dhiifam gaafattanii ajjeesa. Ajjeesa na bira dabre. Lee. Haramayaa koo, thank you, subhanallah. እናቷ አለባት ችግር አለበት። Qaliila yamsu rakkoo uche haadha siyaasatu. Maal Yaa Rabbi, seenaa kana jijjiirte, alhamdulillah. Abba Abdi is king, okay? King. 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 You know? Ne. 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 Ay, ay, ay. Ay, miskiin. Abboodha warra siirtan. Nama tokko sodaatin. Abboodha. Tuqumaan tuq. Qubaan tuyte sadi taate qubaan tuq. Taphanuma. Bakka. Yeroo duraatiif seenaa galmeessinerra. Guyyaa nama shaaworii nagaa keerra tanaan tasaati. Everyone tap screen, seenaa galmeesse. Nama takkaffaarra jiru hundi keessan gisee takka follow godha. Qubaan tuyxanii kafaltanii follow godha. Ta lamaffaa jiru follow godha. Sadaffaa follow godha. Qubaan tuyxanii kafalta. TikTokiin harka dhufaa bor guba. Qubaan tuqaa follow godha. Nama kana seenaa galmeesse. Afaan qabachiisee har'a. Taltalli bishaan amboo. Taliile bishaan amboo. Taliile bishaan amboo. Qulqulluu bishaan amboo. Qulqulluu Guys, shaaworii bishaan amboo. seenee maal? Shower. Namichi akkanatti Never. 10,000 kuma 20 gadhiisu sana namuma naa saalfachiisu dhabe wallahi dhazi. Abbuudha. Seenaa laffaatiin Guys, yaa Rabbi, seenaa kana laffaatiin jijjiire. laffaatiin deemne lafatti hin badii taappoodha waa daddarbaa dhumarratti. Tapha dhumaa Yaa waan Rabbi, seenaa ta'eef kana jijjiire. Dhumarra nu nyaatte jechuun bakka salphanne jechuun. Tapha dhumaa waan ta'eef bakka waan qabdan asirratti bis bakka maallaqa. Never another game. Never another game. Never another everything. 10,000 yoo darban kun shamaneen. Yaa Rabbi, yaa Rabbi. Yaa Rabbi. This is my king, Abba Abdi, never give up. Shower doctor. Nagaan bul. This is king of Abba Abdi shower. Go. eebbisi mee namittiin miira keessa jirti haa fixatu ta tooppiri jirtu sun. Irra naa eebbisi. Lamman ku. Don't like. Irra naa eebbisi saba haa fixattu. Don't talk something. Game is finished. Is finished is promise with me in shower. If you winning every this game, wallahi, billahi, tallahi, I'm promise with you I'm going shower. You now Bishaan shower. qabbanaa'eera bara baabdii naan dhiibtu. Dhageeffadhuti. Akka dhiiratitti na wajjin taphatte, an akka dhiira si wajjin taphadhe. Ati garuu yoo mo'atamte akka dhiiraa teettee namatti naasoftu bar hin fiida. Bidaata man shaaworii hin seena. Wallahi, asli rabbi sodaadhu, guyyaa meeqa shaaworii si seena? No, no. Ati yoo xiqqaate rabbi addunyaa kana haa hojjetu taraa 10 olaan si mo'annaan na jala fiide. Ani sii fi namitti tokko Dabarsi hedduu isin tala walii wallahi. Kakannee promise walii seennee ammaan kana geema taphanne. Maa daddaakaan biraa garamii dhufe? Usha. Eessaa haasawuun biraa dhufe? Yoo akka dhiiran nama wajjin taphatte bakka wallaahi billaahi rabbiin harka fuula nama kana hundaa duratti amma uffata waliin siisee. Oduu ati nama hubatta. Argaan isaa Ah, ammoo doktora waan gargaara. Surra yoo bishaan itti jige narra baasika. Ayi, rakkoon qabu. Bishaan. Garuu Bakka maraa ciifadha. Doktara guddaa qabbaneeffate. Doktorri qabbaneeffatanii qabbaneeffatan. Qabbaneeffatte sitti tole jireenya kee keessatti shaaworii nagalchite osoo lubbuun hin du'in. Sorry. Yeroo jalqabaatiif, yeroo jalqabaatiif Ati sitti tole siin jedha. Yeroo jalqabaatiif asliin shaaworii seenuu jechuun waan taphaa sanitti fakkaate. This is my king abbaabdi. Yalla, qabbaneeffattee? Qabbaneeffattee? Maal qabbaneeffadhamee qoy? Eegii TikTok banattee nu shower si galti. Qabbaneeffattee wallahi. La la, miskiina wallahi. Hey, sleep halal, okay? Doktor guddaa, doktor, doktor guddaa, guddaa, guddaa gara bishaan dhiqachuu jira. Hey, miskiina wallahi. Sitti tumaa jirani barri. My father is very happy birthday. Nice. Diimatti akkam? Haala diimatti akkam? Bareede, bishaan waggaa tokko hin dhiqanne. Sitti tolee? Wallaahi gisee reefu gurraacha cilee amma diimaa garagalte. Diimattee bakka sirraa dhiqee. Anuu daaraa ka gara sirraa Mee dhiqee. gaafii takka si gaafadhe, mee gaafii takka si gaafadhe. Miidiyaa TikTokii irra erga dhufte takka shower seente. Abboon namni kana bira qabu guyyaa durii shower na galchaa. Takka hin agarran ijatti yaadu. Yeroo jalqabaati. Bara 2000 fi doktorri bara 2013 gee live TikTokii dhufee, bara 2016 bara haaraa irratti shower seensise jechuu, gurraachi keessan kafuula kafuula qaxurree. Dhugaa moo soof? Makiin takka malee ergata shower na galchite. Yeroo lamaffaadha jechuudha. Okay, sleep, sleep good, professional is very good. Hin badin.